Hayyee, kabajamtoota, jaallatamtoota hawaasa afaan Oromoo baruu barbaaddanii, jecha kana yeroo baay'ee irra deddeebi'een fayyadamu. Maarree, afaan tokko saba isaa dhiisee guddachuu hin danda'u. Sabni tokkos afaan isaa faana guddata waan ta'eefan warreen afaan Oromoo barachuu barbaaddanii isiniin jedha. Eeyyeen egaa, guyyaa har'aa kan waliin laallu akkuma yeroo darbe waadaa seennee turre barnoota keenya kutaa arfaffaadha. Barnoonni keenya kutaa arfaffaa kan guyyaa har'aa immoo jechoota sagalee jabaa fi laafaa of keessaa qabanidha jechuudha. Jechuu fi laafuu sagalee waliin ilaalla. Maarree, laafuu fi jabaachuun sagalee qubeewwan dubbifamaa irratti hundaa'a. Kana gaafa jennu jabaachuu yookaan laafuun sagalee kan inni irratti hundaa'u qubeewwan dubbifamaa irratti jechuudha. Kanas baadhaa hanga zaatti fudhachuu dandeenya, qubeewwan dubbifamaa jiran jechuudha. Maarree, kanatti aansuun jechoota sagalee laafaa of keessaa qaban ilaalla. Yommuu dubbifamaan gosti tokko qofaa isaa gidduu jechaatti dhufu sagalee laafaatu uumama. Kana gaafa jennu yommuu qubeen dubbifamaa gosti tokko qofaa isaa gidduu jechaatti dhufu sagalee laafaatu uumamaa jechuudha. Fakkeenyaaf karaa, saree, gaala, nyaara, raafuu, qoree, gaara, ragaa, garaa, muka, gumaa, goolii fi kanneen kana fakkaatan gaafa dubbannu sagaleen keessoo keenyaatii ba'an humna cimaa nu hin barbaadanii jechuudha. Kanaaf sagalee laafaatu uumama jechuudha, yommuu dubbifamaan gosti tokko qofaa isaa dhufu jechuudha. Laafuu fi jabaachuu sagalee keessoo keenyatti adda baasuu ni dandeenya. Maaliif gaafa dubbannu sagaleen sun humna cimaa nu hin barbaadu yoo ta'e, suuta jennee hafuuruma laafaadhaan yookaan hafuura tasgabbaadhaan jenna yoo ta'e, sagaleewwan sun sagaleewwan laafaa jedhamu jechuudha. Kanaaf egaa fakkeenyota jiran kana ilaaluun ni danda'ama. Jechoonni kun egaa qubee dubbifamaa tokkotu gidduu jechaatti dhufe waan ta'eef jechuudha. Kanaaf jechoonni kunneen sagalee laafaa of keessaa qabu jechuudha. Inni kan biraan jechoota sagalee jabaa of keessaa qabanidha. Jechoota sagalee jabaa of keessaa qaban gaafa jennu yommuu dubbifamaan gosti tokko lama ta'ee yookaan dachaa ta'ee walitti aanee dhufu sagaleewwan uumamanidha jechuudha. Kana gaafa jennu yommuu dubbifamaan gosti tokko lama ta'ee dhufu sagalee jabaatu uumamaa jechuudha. Uumamuu isaanii kanaaf immoo sababa kan ta'u jechoota sana gaafa dubbannu humna nu barbaadu jechuudha. Fakkeenyaaf jecha kubbaa, tulluu, carraa, jabbii, cabbii, gowwaa, soddaa, foddaa, qoccoo, eebba, raammoo, qoodduu, cubbuu, gobbuu, dhibba, dhiibbaa, foollee, qeerroo, qarree, roorroo, huummoo gaafa jennu jechoota kana gaafa dubbannu keessoo keenya humna nu barbaadu jechuudha. Kanaaf jechoonni akkasii immoo jechoota sagalee jabaa of keessaa qabanidha. Amma laaluu dandeenya. Fakkeenyaaf jecha kubbaa jedhu kana gaafa laallu keessoo keenya gaafa dubbannu sagaleen keenya baarratti maal ta'a? Humna nu barbaada jechuudha. Tulluu gaafa jennu, carraa gaafa jennu sagaleewwan jala murmuramanii jiran yookaan immoo jala sararamanii jiran kun sagaleen bakka itti jabaatedha jechuudha. Kanaaf egaa guyyaa har'aa kanatti yookaan kutaa arfaffaa keessatti kan waliin laalaa turre jechoota sagalee jabaa fi sagalee laafaa of keessaa qabanidha. Jabaachuu laafuun sagalee qubeewwan dubbifamaa irratti hundaa'a. Yommuu dubbifamaan tokko qofaa isaa gidduu jechaatti dhufu sagalee laafaatu uumama. Yommuu dubbifamaan gosti tokko ammoo lama ta'ee walitti aanee gidduu jechaatti dhufu ammoo sagalee jabaatu uumamaa jechuudha. Sagaleen jabaa kun immoo jalqaba jechaa irratti uumamuu hin danda'u. Dhuma jechaa irrattis uumamuu hin danda'u. Gidduu jechaa qofa irratti uumamuu danda'a jechuudha. Maaliif jettanii yoo gaafattan jechoonni afaan Oromoo qubee dubbifamaa lamaan jalqabuus hin danda'an, qubee dubbifamaa lamaanis xumuruu hin danda'an. Barnoota keenya kutaa darbee sanaa wajjin wal qabataa jechuudha. Kanaaf iyyuu guyyaa har'aa kan waliin ilaale kana ture. Eeyyeen, toorri yuutuubii sabaaban nuyi hundi keenya egaa ogeessa kaameraa keenya akkasumas immoo ediitara keenya faana ana dabalatee baay'ee isin jaallanna, isin kabajna, afaan keessaniif iddoo guddaa akka kennitan gamanumaan dhaamsa isiniif dhaamna. Sa'a abbaan gaafa cabse hormi ija jaamsa. Kanaaf iyyuu Afaaniif aadaa keenyaaf dursa haa kenninu isiniin jecha, toora YouTubeii Saba Afaan subscribe gochuu hin dagatinaa. Afaan keenya waliin haa guddifnu isiniin jenna. Kutaa biraan hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.